ባልሽን የማታንከራችው ባሏ እንደሆነ ዛሬ ነው እንዴ ታወቀሽ? የዛኔ እንደዛ ስታንገበግቧት፣ የዛኔ በለዋ ላይ እንደዚህ እንደሚጥሚጣ ባናት ባናቷ ላይ ባናት ባናቷ ላይ ጊዜ ሳትሰጡ ስትለበልቧት የዛኔ ባሏ እንደሆነ አልታወቀሽም እንዴ? የዛኔ ዘበኛዋ ነው የመሰለሽ ወይስ ምኗ ነው የመሰለሽ? እኔ ያልገባኝ የዛን ሰዓትም የእሷ ባል ነበር፣ የኒካ ባሏ ነበረ። የኒካ ባሏ ነው። ረች ልጅ ዛሬ አወቅሽ እንደ ሰይድ ወንድምሽም ሁሉ ነገርሽም ሁሉ ነገሯ እንደሆነ ካወቅሽ የዛ ጊዜ የስደት የልጆቹ አባት ሁሉም ነገር ኢትዮጵያን አንቺ እንደምትኖሪው ከአባትሽ ቤት ወደ ባልሽ ቤት ከባልሽ ቤት እናትሽ ቤት እንደምሮጩ አይደለም። እዚህ ሀገር እንኳን ልጅ ይዞ አይደለም ራስን ራሱ ብቻውን ይዞ ለመኖር የሚከብድ ነው። ስደት ስደት ሲባል ራሱ ስደት ከሚለው ቃል አንቺ ትምህርት ወስደሽ ለእህትሽ ራህማ ልታደርጊላት ይገባ ነበረ። ለእሷ እንኳን ባታዝኒ ለልጆቿ ልታዝኒ ይገባ ነበር፣ ግን አላዘንሽም። አሁን አንቺ በዛ በዝምሮጡ ሱመያን ጥፋተኛ ለማድረግ ነው። ሱመያ ምን አገባ አንቺ ምን አገባ? Waan hayyuun keessa jirtu hin beektaa ammati haala hayyuun keessa jirtu hin beektaa ammati yerootti hooganooftu asirra baate waan hayyuun keessa jirtu rabbiidhaaf isheetu beeka. Maal hooganooftiin intalli kun hayyuun qeequu barbaadde moo hayyuun loluu barbaadde moo maal jechuu keeti maal hooganooftaa? Callu bareesii ilaale bar. Hayyuurraa sirbuutti irti bar hin qaanfattu kun. Dura hayyuurraan dubbachuun dura hayyuun loluu dura dhadhaa dibattee bultu sana dhadhaa dibattee bultaa miti ammati fuula kee irraa dhiqadhu kottu. Hayyuun loluun duratti fuula kee qulqulleeffadhu kottu. Yaa amma shaan hindee? Ayyu olaa hin qaanfattu hayyuutti olaa sooftaayii? Maal jechuu barbaaddeeti? Jennaan jenne immoo malee maaloo fuullanni kan jedhanii. Dursa dhadhaa dibattee dhuftu sana fuula kee irraa dhiqadhu kottu. Qibaatii moo dhadhaa dibatte akkasitti cululuuxxee dhuftu? Hayyuu taasa'uun dura deemitii dhadhaa fuula kee irraa dhiqadhu. Akkuma ganama irribaa kaatetti viidiyoo waraabin dhadhaa dibattee jirtu ofirraa dhiqi fuula kee irraa. Maal jechuu keeti? Maal hooganoofta hayyuu tachuu olaa softaati? Si jalaa dinne sitti dubbachuu dinne nam maal seete? Dhugaa keeti itti ijoolleen Oromoo achi jala dhaxxee hooganooftu duwwaan kun. Maal hooganoofti kun hin hooganaani bu'aan nama hooganaa na aarsaa. Dhugaa rabbi nama hooganaa jibbaan. Hin qaanfattu kun yeroo itti hayyuu tachuu olaa softu. Waliin haasa'iin hayyuun of qixxeessuu barbaadde goota bar hayyuun goota jaalalaati bar. Baga goote daggaara kussay issay ምን አመጥ ምን ይመጣል? የመጣ ነገር አለ ምን ይመጣል? Ofi injoonjofta malee maal maal fiddaa? Ofii keetti bakka keessa joonjofti malee sumayyaan maal fiddi? Hooganoofta. Kaleessa dheengadda maa akkana taate kaleessa dheengadda har'a gadi jettaani sumayyaadhaan. Of ajjeeftuure. Hin qaanfattu kun. Deemachi. Barbaadde waan barbaadde dalagadhu waan barbaadde hojjetadhu deebi sumayyaa faarsi. Maqaa hayyuu hin dhahin. Normal. እውነቴን ነው እኮ maqaa hayyuu hin dhahin. Deemitii akkasumatti viidiyoo dalagadhu. Otuu maqaa hayyuu keessa hin buusu. Sanuu hayyuu qeequu barbaadde. Kiroodha kisii bitee itti fide. Harka cafacaftaaf miti hin qaanfattu. Cafacafteef harka kee. Kiroodha kisii bitee fi of ajjeefte hayyuun. Kanaaf miti ati immoo hin gammadda yortii sana. Mulluu nyaatta mulluu shuulmoo shuulmoo nyaatta eegadhu. Shuulmoo moo maal jedhu gaafa du'a waan nyaata isa nyaachuuf qophoofte? Qopheeffattee boqqolloo qamadii qopheeffattee bolonqee qopheeffattee baaqelaa qopheeffattee atarii qopheeffattee isa nyaachuufi akkasumatti dhaqxee nyaattu bitattee nyaattu kan itti harka cafacaftu maal maal si goote ayyuun goota jaalalaati bar isheen kan isheen maal si gooteef irraa ooganoofta kaleessa dheengaddeetti balleessite kaleessa dheengadde akkas goote jireenya sumayyaa balleessiteetti. Hin heerumtu ati hin heerumtu kan jedhu hin heerumtu ati qo'eeffachuu nabdee dulloomteetta bara heerumi dhugaa rabbii heerumi amma achi deemtee deemtee oduu nama jalaan odeessin heerumi hayyuun heerumte koo isin dubartoota gidduu maal si gashate shamaroo ati dubaraa miti hojii dubartoota maa haasofta ati indee deemi shamara akka keetii wajjin haasa'e dubartoota wajjin haasa'e deemi shamara akka keetii wajjin viidiyoo dalagi shamara akka keetii wajjin shaashan baay'ee maali dubartii durbii hojii dubartii hojjettu mandara keessa deemte afuuf taate fiishkaa kee afuufin dhugaan nama naarsina nama naarsin dhugaa keeteetti jala deemte ijoollee Oromoo koomintii barreessiti. Waan xiqqaachaa jirtu hin beektu achi. Hin fiiginaa jala. Waa ooganaaftii dhugaa rabbii nama namuma ooganaa tokko na jibbisiisa dhugaa rabbii. Maasheen kun qaanfattu kun yeroo itti ayyuu arrabsitu. Sumayyaan iyyuu hin arrabsine. Ani maal? Ani mee? Ani gaafa naaru jechuun hedduu. Naanni meeseejii natti erguu. Hawwa. Keessaan sii dhufa. Haa naa barreessitee naa deebiftee koomentii naa deebifte. Naa deebifte hawwa. Gosh. Itti haasa'een ture dheengadda maal inni hayyuurraa sirbituu jedheeniin ture dheengaddas waa'ee hayyuu dhufti maqaa hayyuun naniiti viidiyoo kee dalagadhu jedheen. Ammas daqeetti barreessee dhufe beektanii? Feesbuukiidhaan naa deebifti. Maal jetti? Yataraggamedha kun dhugaa naa arrabsiti ijoo. Naa arrabsiti moo maal jee koomentiin qofa jiran dubbifadha dhugaa. Anchi hawwa. Arararara ayyuu irratti sin dhiibnu koo dhiiga keenya irratti nama hin dhiibnu nuti dhugaa rabbi akkuma ati dhiiga kee sumayyaarra goraa jirtu nuti illee dhiiga keenya ayyuurra goraa jirraa jechuu. Silazii namni tokko xis jedhiiti natti dubbadhu namni tokko xis jedhiiti koomentiin taane naa barreessi. An bakka dhugaan jirtu hin dubbadha. Maaliif ajjeefti maaliif nyaattee quufte moo mucaa wallaaltuudha daa'ima. Ati of hin ajjeeftus ati nyaattee dhugdeetta quufte. Magaalaan magaalatti dabarte bashannantee baaraan baaraatti dabarte bashannantee haa ta'u quuftee nyaattee ati hin duutu bakka hayyuun duutu. Hin qaanfattu kun kiroorikisii bitee kenneefi sayidoon. Sayidoo dheengaddi wajjin nyaattee bulguu bulguudhaati dheengaddi wajjin nyaattee wajjin dhugaan turre sayidoo wajjin. Har'a deebite hamatta har'a deebite jala deebite heerumi hin jedhe ani heerumi xaaxaa nama hin naqiniiti heerumi ati. Hin heerumtu ati maal fuuta maal hedde maan maan kaayyoon kee maan. Hin qaanfattu kun yeroo itti hayyuutti achi olaasu baga heerumte hayyuun. Gosh jaallattee immoo filatte ilma Oromoo jaallattee heerumte nama jaallatan jaallatte hayyuun sayidoorraas hayyuurraas bu'i. Gar out go. De qaanfattu kun bahi isaanirraa jireenya isaanii keessaa bahi. Bakka sin gashine keessa galtee dubbiin laaqin hayyuutti hin bu'in. Hin qaanfattu xinnaanis guddaanis hayyuutti achi ol baati. Waan isheen keessa jirtu beektaa amma rakkoo isheen keessa jirtu beektaa amma kaleessa viidiyoo daladdee waan isheen keessa jirtu nutu beeka amma beektaa ati hooganoof ta'uu daanaan. Achi waan nama aarsiti dhugaa dhiifama naa godhaa sin nan aara bara gaafa namni tokko bakka nama mataa si jala waan hin jaallatte malee maal gootee daa'imummaa isheetu immoo bishaan kana keessa buuse bara wallaalummaa isheeti kana kana godhe ayyuu achi inni hooganaayina dhugaa wallaalummaa isheeti kan kana godhe kan sayidootti heerumsiise wallaalummaa isheeti utuu beekte sayidootti hin heerumtu mucaa xiqqooddaa hin miidheen kaleessa akkatti lawwaa shoftu maal maraattee maraachitanii maaliif hin goote atis dadheetti hoogganoofta of maaliif haa gootu gaafattu kun hin jiran dhugaatti na aarsiti mee tamattamaa softee amma maasheenii kun annan aarsinaan jechuun ani gaafa hamaa nama tokko dhagahu jaaladhu ani. Ofii kiyyaa loluu ofii kiyyaa lolamuun jaaladha malee gaafa namni daangaa namatti darbuu hin jaaladhu ani. Maal daangaatti darbita maal si goote ayyuun sumayyaa kee faarsi sumayyaa kee fuudhiiti mataarra kee wadhu nun galchu garuu ayyuu hin tuqe waa'ee ayyuullee naasa'in waa'ee kee hasaarti. Waan dhugaa nan aarsinaa jaartiin natti kaati jaartiin mana kana natti kaati na aarsitan. Warra amma dhufaa jirtan immoo viidiyoo ishee duubatti deebisaatti dhaggeeffadha. Hayyuu qeexxii miti hin qaanfattu hayyuu arrabsiti miti. Ishee baga baga kana ta'e moola kana ta'e moola kana. እስኪ ዝም በይ። ሼር አድርጎ ሼር አድርጎ የኔ ዩቱብ ሼር አድርጎ ዝም በይ። ላ dhugaan sitti himaa miti. Lama dhugaan qub nagaraan sitti hima. Ayyuurraa bu'i. Ayyuurraa bu'i. Ayyuutti hin dubbatin. Maal si goote ayyuun? Ayyuu xiqqeessuudhaaf ko uummata koomentii kee jalatti baga akkana ta'etti uummati koomentii ishee bara uummata koomentii sana na aarsaa ayyuun. Uummata koomentii ishee jalatti ayyuu arrabsantu na aarsa bara. Maaliif arrabsamti maa? Otoo nu jirru immoo hin arrabsamtu jechuu of eeggadhaa garuu. Of eeggadhaa of eeggadhaatii dubbadhaa gaafa waa dubbattan aan baay'ee dubbachuu hin danda'u iddoo tokko na haaree jira dhugaa rabbii na aarsiteewu. Keessattuu koomentii ishee jalatti barraa'e ayyuu arrabsamtu na aarsa bara. Koomentii dhaqa ilaalame oromifatee jiraate amaariffaan kan ayyuu arrabsan jechuudha. Kan Oromoo keenya ayyuun xiqqaate ayyuu arrabsiti. Maal abbaa keessan isin goote ayyuun kan isin jibbitaniif uummati koomentii Oromoos Amaaraas maal isin goote. Irraa dhaabbadhaa ayyuudha baga jaallatte sa'e daggaa rakkoo.